Siin jedha kun onnee qabatuu didee. Indee. Qabatuu dide. Keekii ofirraa qabaa qoy. Qoy wanna. Keekii ofirraa qaba. ተወዛገቢ waraqaan kun hin jiraan. Congratulations obboleettii tiyya qaalii, karaa gaarii, dalagaa gaarii, Congrats, David. yeroo gaarii siif haa ta'u. Qashti qushummee mucattii Oromoo qaalii sabboontuu. Dubbisi kun maal jedha dubbisi? Kottu sii dubbisa. Congratulations lubbiyyee qulqulluu namaa. Imala gaarii. Imala gaarii siif haa ta'u, kan guddinaa, kan ittiin nama gargaartu siif haa ta'u siin jedha. Akka na boonsitu, akka daladdee jijjiiramtu abdiin qabaa, baga gammaddee, keekii sii mura. Kophaan jira. Kottu abdii waliin. Lama. Qullaadha anchi. Congra, congra, congra. Kuni kan Kan guddinaati. Kan guddinaa. Kan jijjiiramaa. Kan nama itti Kaameramaan gargaartu. sirreessi kan kaameramaan. Kaameramaan irra koo qaba. Fataa jedhama ishee. Seeraan seeraan. Bakka- Ergaa dabarfadhu abdii, atillee waan dabarfattu yoo jiraatte, mucayyoon sun mucayyoo fakkeenya nama baay'ee taatu sii galee, hinaaftuun isii mataa gadaa qabattu, nama jijjiiramaa, nama of jijjiiree, maatii of jijjiiree, fakkeenya shamara baay'ee akka taatu abdiin si qaba. Jabaadhu obboleettiitti, kan bira deemaartus jabeessii, dalagaa kan keetis focus itti godhii siin jedhaa. Dhaamsi obbolummaa sii dhaamu, warroota na bira dhaabattanii ishee irratti na gargaaraa turtan waan tokko tokko baay'een keessan asumaan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Itti aansee immoo walumaa qabaadhaan wan isinii dhaamuu barbaadu, just nama tokkoof yoo wanta wahii gochuu yookaaniif yaada akkas qabaattan nama Namni wayii qabdi. Mee mee mee. Walaa maal salphatu jirti ree, maal akkam akkam godhaa jirti? Wanni banni kaa. Mulli maa olii maali? Lubbuyyee daqiiqaa 3 walaa dhageeffannu. Mute godhan cufan irraa bayan. Daqiiqaa 3 walaa dhageeffannu. Hin burjaajjatte mucayyoon. Qaxeedhi mucatti. Daqiiqaa 3 walaa dhageenyu wal qabaynaa. Maashaallah. Fati fati haasaa mee bannaati. Kootu. Wal qabaadha booleen kun. Kootu kootu kootu, daqiiqaa 3, daqiiqaa 3 siinaa sa'a asii. Waan dhaamachuu barbaadu jira, garuu amma as si dhaabee, airportii keessa si dhaabees sitti dhaamachuu hin barbaadu. Amma sa'aatii kanatti sa'aatii gammachuu keetiiti malee sa'aatii waan biraa sitti haasa'uullee miti. Yeroollee hin qabnu, duraan sitti haasa'uuf ture. Nyaanni hin jiru as keessa. Galatoomii haasa'uu keetiif galata gurguddaa laal. Amma naa Thank you, bareeda. Amma waan haasa'u hin qabu jedhi, gaafuma achi geessee yookaan boru yookaan iftaan waliin haasofnaa. Amma qophii sii qabnu maan, baga gammaddee, baga imala kan kee yookaan yaada kan kee galmaan sii gahee waan jedhu waan sii qopheessine takka anaaf abdiin si waliin qoodamuu fi gammachuu kee dhageessee beekana bilbilchisan. Ayyee ayyee ayyee. Dhageessee, kanaafuu amma Walumaanuu hin laalla inshallah. Kanaafuu amma focus kan kee, yaada kan kee, waan si dhagahame afaan takkattiin haa dubbadhuuti, achi booda gara wanni kennaatti deemna. Gara si geggeessuutti, kara chaw siin jechuutti deemna. Yaa. Dhaga'uu jirtaa? Ee. Namaatu busy si godhaara na fakkaata. Lakki, busy hin jiru, bareedaa kiyya dhaga'u jira. Okay. Wanni hundinuu gaa akka rabbi ati yaaddetti, akka ati yaadde siif haa ta'u. Karaa nagaa, karaa nagahaa, dalagaa gaarii, nama amala qabeettiidha ati, nama karooraa tahi, dhaamsa diqqishuu si dhaamachuu barbaade. Dhagayaartaa? Asitti. Daqiiqaa takka amma akkana si dhaabee sitti haasa'uuf yeroo hin qabu, atillee sa'aatii hin qabdu, sa'aatiin nu jalaa dhiqqaate. Bakka amma manuma galteen siif haasofna. Congratulation, baga gammaddee siin jenna anaaf abdiin amma waan hafe. Baga gammaddee, baga gammaddee, weenaadha. Silkiin kee kunillee wow. Bilbila kee beekaa irratti bilbila jira. Hin beeku. Lubbuyyee congratulations. Wow. Congratulations siin jedha. Kun hundi qabatuu didee. Indee. Qabatu dide. Keekii ofirraa qabaa kun. Qoy wanna. Keekii ofirraa qaba. ተወዛገቢ waraqaan kun hin jiraan. Congratulations obboleettii tiyya qaalii karaa gaarii dalagaa gaarii Congrats, David. yeroo gaarii siif haa ta'u kashti qushummee mucattii Oromoo qaalii sabboontuu Dubbisi kun maal jedha dubbisi? Kottu sii dubbisa. Congratulations lubbiyyee qulqulluu namaa Imala gaarii. Imala gaarii siif haa ta'u kan guddinaa kan ittiin nama gargaartu siif haa ta'u siin jedha. Akka na boonsitu akka daladdee jijjiiramtu abdiin qabaa baga gammaddee keekii si mura. Kophaan jira kottu abdii waliin. Lama. Congra, Qullaa laanchi. congra, congra, congra. Kuni kan Kan guddinaati. kan guddinaa. Kan jijjiiramaa. Kan nama itti Kaameramaan gargaartu. sirreessi qabi kaameramaan. Kaameramaan irra koo qaba. Fataa qabi ishee. Seeraan. Ergaa dabarfadhu abdii atillee waan dabarfattu yoo jiraatte mucayyoon sun mucayyoo fakkeenya nama baay'ee taatu sii galee hinaaftuun isii mataa gadaa qabattu nama jijjiiramaa nama of jijjiiree maatii of jijjiiree fakkeenya shamara baay'ee akka taatu abdiin si qaba jabaadhu obboleettiitii kan bira deemaartus jabeessii dalagaa kan keetis Ati jecha ilma namaa asii dhiistee focusii dalagaa kan kee irratti karoora kee irratti godhudha. Sii galee? Waggaa 5 biyya namaa ka taa'e dhiisii atamma ji'a 5 hidhattee jijjiirama waa waggaa 5tti hin agarsiisne namni agarsiisuu dandeetta yoo nama alaamaa taate. Dhageessee? Jettee namaa dhiistee karoora qabaattee alaamaa qabaattee gaafa jette makiinaa miti lubbuyyee makiinaa miti waan makiinaa olii waan kamuu bitatuu hin dandeetta. Waan san qalbii kan kee keessa fudhadhu. Okay? Osoo ilmi namaa hin dandeettu siin jedhu, osoo miqqanyaan baay'een si jirtu, osoo hinaaftuun baay'een si jirtu ati bakka milkaa'inaa kee geetta. Ilmi namaa immoo gaafa gufuu hin qabaanne bakka wahii ga'uu hin danda'u. Ati waan ittiin dhaadattu qabaachuu qabda. Maalidhaa wanni ati ittiin dhaadattu warroota si cabsan akkas naan jedhaa turanii an akkana jettee itti agarsiisuu qabda. Sii galee? Akkasuma namni leenca gaafa taate yoo sareen sitti hin iyyine bakka deemtuuf san hin beektu. Already gaafa leenca taate ati mul'ata qabda. Sareen akkuma iyyite iyyiti ati immoo leencuma taatee itti fufta deemsa kee imala kan kee sii galee. Kana waan taateef of deebitee gad deebitee saree sanii dutuu hin qabdu. Sareen ni dutti ati mul'ata kee irra jabaattaa jecha. Kana waan ta'eef namni mul'ata illikii namni gaafa qabaate gaafa xiiqii qabaate nama ebaluun akkana hin taatu ebaluun maraattuudha ebaluun fayyaa hin qabdu kuni akkana kuni durriyyeedha kuni jinniidha kuni maaliidha osoo jedhan taahanii waa'ee makee haasa'an ati immoo mataa jaraa gaggaragarchuu dandeetta maaliidhaan jechaan osoo hin taane gochaan naa hubadhu waan tana dhageessee meeqa gama osoo qabdu saree meeqa osoo qabdu miqqanyaa meeqa osoo qabdu miqqanyaa san mataa gaggaragarchuu ka dandeettu ati dalagdeeti malee haasoyteetii miti ekeleen akkana ekeleen jinniidha ekeleen maraattuudha haasiin jedhanii ati maraattummatii keessan hin beektaami ofitti ee ani maraattuudha jedhi mul'ata kee irra cimsi. Miti makiinaa, miti maalii bakka yaadde ga'uu dandeetta. Okay? Uffata gaarii uffattee, wayaa gaarii, makiinaa gaarii, mana gaarii keessa jiraachuu hin dandeetta. Yoo jecha namaa dhiistee karoora kee irra jabaattee jecha. Ergisa adduniyaan tun isii galee. Adduniyaan tun immoo nama carraaqateef qofa. Okay? Abu Murad. Dhugaadha. Thank you my bro. Kanaafuu jajjabaadhu si jabeessiti immoo Oromooni si bira dhaabatti nutis waan jirruun si bira dhaabannaa wal bira dhaabannaa wal jabeessinaa. Rabbi yaada muraada keellee si haa guutuu kenna maraa nu haa guutuu siin jedha qashti qushummee. Kanaafuu futureii wanni san maaliif sirraa gabaabse beektaa? Yeroo baay'ee sitti hin fudhatu ati yoo qalbii qabaatte ji'a takka ji'a 2 keessatti haadha jijjiramaa, haadha makiinaa, haadha waan barbaadii taataa jecha. Tamaam? Wal dhageenyaam? Tamam. Alaa habibi. Wal dhageenyee lubbu lubbu. Ani immoo gaafa takka anillee ati makiinaa kan kee keessa teettee akkana yeroo ashkarakkartu si arguu fedha. Inshallah. Okay? Inshallah ya Rabbi jee. Jettee live seenuu dandeenya. Kanaafuu isin nama 10 10 irratti share share, copy link copy link copy link godhaati namni haa dhufu, yaada qabdu isinillee isin irratti himtee yaa akkasitti geeggeessaanii jecha. Sa'aatiin isin qabdullee sa'aatii muraasa kana waan ta'eef akkasi kinu. Ukkoo yoo mul'atte man rakkoo qabu. Mee Abdii Culullee faarra share godha. Fatii faarratti. Fatiin ammoo TikTokiin isaa hin adabeeni. Dafa ka, dafa, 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 dafa. Taasise kotu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata fikirii, uummata jaalalaa jirtu, jajjabaattu. Nageenya keessan bakka itti sinaa dhaqqabu isiniin jedha. Ati kanaa miti, mi'a haasoo itti mucattii teeshin hin Uummata faqirii. Uummata jaalala mana jibbaan bahe. Yaa. Waasin waas. Akkamitti jirtan, jajjabaattan isiniin jedha. Kunoo. Akkana asoo ka waanyu waanyu ka horo horo jedhanii. Asoo sitti kolfaan akkanatti guyyaan kee ga'e. Kino Boolee keessaa Boolee seenuuf deemtaa jecha. Waa odeessa nama jedha. Wallaahi dhugaa dubbachuu fi Fatiin illee mucattii tana faana dhaabatee jajjabeessee hordofee paaspoortii baafachuu isirraa challenge ulfaataa ni beeytanii, process Itoophiyaa keessaa godhachuu hagam akka ulfaatu. Yaa sammara keessa iyyuu tartee guyyaan kuni guyyaa Itoophiyaa keessaa isin kara biyya ambaa deemtu godhee Fatii fi.